Qubee miidiyaarraa taateewwan cidha jaal shurrubbee fi haasaa garaa nama nyaatu kan jaal shurrubbeen taasise isin biraan ga'uudhaaf deemna. Kun qubee miidiyaadha. Qubee miidiyaa sabiskiraayib, laayik, sheer gochuudhaan yaada keessan koomentii jalatti nuu qoodaa. Qophii keenya faana bu'aan affeerraa keenya yeroo maraati. Jaal shurrubbee marti keenyayyuu akkuma beennu loltuu waraana bilisummaa Oromoo ture. Jaal shurrubbeen loltuu qofa hin turre. Hoogganaa kutaa waraanaa lixa Oromiyaa ture. Jaal shurrubbeen lolaa fi hooggansa keessatti maqaa guddaa kan horate yoo ta'u, keessattuu lixa Oromiyaa amma giddugala Oromiyaatti lolee lolchiisuudhaan beekama. Warroota urjii lolaa jedhaman keessaa shurrubbeen adda dureedhaan waamamaa turuunsaa ni yaadatama. Egaa jaal shurrubbeen umurii isaa ijoollummaa kaasee qabsoo waraana bilisummaa Oromoo keessatti kan dabarse yoo ta'u, jaal shurrubbeen gootummaa fi lolee lolchiisuudhaan beekama. Lafa lolettis immoo injifannoo argamsiisuudhaan waraana bilisummaa Oromoo keessatti maqaa guddaa horachaa kan deemaa ture yoo ta'u, jaal shurrubbeen lola mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti gaggeeffamaa ture bakkoota lola jajjaboo fi lola ciccimoodha jedhamanitti ergamuudhaan birgeedii yeroo hoogganaa turetti injifachuu fi lolee lolchiisuudhaan nama mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo keessatti akkasuma uummata Oromoo biratti nama maqaa guddaa horachaa adeemaa turedha. Jaal shurrubbees kanatu gurra itti horee maqaa guddaa argachaa hanguma deemu lolli dhaaba waliin inni qabus cimaa deemuunsaa ni yaadatama. Egaa jaal shurrubbeen hoogganaa kutaa waraana lixa Oromiyaa osoo hoogganaa jiruu jaal marroo hoogganaa waraana bilisummaa Oromoo waliigalaa kan ta'e waliin walitti bu'uun isaanii yeroo sana biyyoodhaan gabaafamuunsaa rifaatuu guddaa kan uumedha. Keessattuu deeggartoota waraana bilisummaa Oromoo biratti mufaatuu guddaa kan uumee fi jechoonni jaal shurrubbeen achirratti dubbatan diigumsa waraana bilisummaa Oromoo akka fidu namoonni yeroo sanayyuu tilmaamaa turani. Egaa jaal shurrubbeenis yeroo sanatti gara giddugala Oromiyaa jaal sanyii fa'itti baqatee ture haasaa sana kan taasise. Egaa yeroo sanatti jaal shurrubbeen giddugala Oromiyaa jaal sanyii fa'aa bira erga dhufee sagaleensaa yeroo hedduudhaaf saalentii ta'eetu ture. Edaa insaan callisanii mootummaa wajjin dippiloomaasii uumaa turaniiru. Garuu uummanni kana quba hin qabu ture. Haa ta'uti garuu waraanni bilisummaa Oromoo lixa Oromiyaarra ture jaal shurrubbee jaal sanyiin fa'aa ni ajjeesan jechuudhaan yeroo sanatti oduun sooshaal miidiyaarra oli gad deemaa turteetti. Yeroo sanattis immoo oduun sun waan hammaateef jaal shurrubbeen gadi ba'ee yeroo sanatti haasaa taasisuunsaa ni yaadatama. Egaa waggaa darbe kana taatee uummanni ineennetu guyyuma tokkotti ta'e. Waraana bilisummaa Oromoo bosonaa dhukaasee bookkisaa jiru osoo eegaa jiranii sagaleen isaanii nyamar keessaa osoo uummanni sagalee dhukaasaa dhaggeeffatu Finfinneetti mootummaa wajjin osoo walaammatanii argame. Ijoo sooshaal miidiyaa ta'eetu ture. Egaa waraanni bilisummaa Oromoo dhukaasaa Finfinneetti galuunsaa ni yaadatama. Egaa yeroo sanatti dubbiin kun danuu ol kaatee haasa'amaa turte. Jaal shurrubbeenis warra yeroo sana adda dureedhaan jaal sanyii fa'aa wajjin simatamanii mootummaa biratti maqaa fi galata guddaa argatan keessaa shurrubbeen isa jalqabaate. Egaa jaal shurrubbeen waan kana maraa keessa darbee lola gaaraa fi dakaa hedduu ce'ee har'a guyyaa cidhasaa ijaan argeetu jira. Egaa cidha jaal shurrubbee kanarratti hooggantoonni mootummaa fi namoonni bebbeekamoon danuun cidha jaal shurrubbee irratti argamaniiru. Cidha jaal shurrubbee irratti Caalaa Bultumee fa'aa Fayyisaa Leellisaa fa'aas kan argaman yoo ta'u, Caalaa Bultumee fi jaal shurrubbee wantoonni isaan wal fakkeessan danuun ni jiru. Egaa akkuma beekamu Caalaa Bultumees loltuu waraana bilisummaa Oromoo ture. Achi keessattis nama maqaa guddaa qabudha. Egaa amma immoo deeggaraa mootummaa maqaa guddaa qabuu fi akkasumas immoo waraana mootummaadhaaf illee nama wallee dalagedha. Egaa Caalaa Bultumee waraana bilisummaa Oromootiin sirbuuf kan beekamu yeroo dhiyoon as garuu mootummaa faarsuu fi akkasuma raayyaa ittisa biyyaaf sirbuu irratti argama.
amma immoo isumaa dhiisee gara pheenxee ta'uunsaa ni yaadatama. Dhimmi keenya dhimma caalaa bultumee miti. Haa ta'uti garuu waan isaan wal fakkeessuuf kana kaasne. Jaal Shurrubbeen guyyaa cidhasaa kana sababeeffachuudhaan waan dubbate qaba. Akka armaan gadii kanattan isiniif dhiyeessa. Jaal Shurrubbeen akkas jechuudhaan galatarra jalqabe. Hunda dursaa Waaqayyoo waan hundaa na dandeessisee waa maraa keessa na baasee rasaasa danuu qaama koo seene qabbaneessee lubbuu koo har'aan ga'eef galatan galchuu barbaada jedhe. Ani umurii kiyya ijoollummaadhaa kaasee qabsoo waraana bilisummaa Oromoo keessatti kanan dabarsee yoo ta'u, qabsoon gaggeessaa ture keessatti immoo haqaa fi qulqulluudhaan lubbuun kiyya hanga darbutti of kenneetan qabsoo dhugaan gaggeessaa ture jedhe. Qabsoo dhugaa fi qulqulluun gaggeessaa ture jedhe. Sanatti immoo hin gaabbuu jedhe. Ammas gara fuulduraattis uummata koof lubbuu koo kennuuf hin qusadhu jedhe. Hanga galaana diimaatti taankii fi marfiidhaan loluudhaaf qophiidha jedhe Jaal Shurrubbeen. Egaa Waaqayyo waan hundaa na dandeessisee guyyaa kanaan na ga'e hedduun galateeffadha jedhe. Akkasumas immoo namoonni cidha koo irratti argamtan akkasumas immoo sagantaan kun akka milkaa'uuf namoonni ga'ee keessan baattan ulfaadhaa galatoomaa jechuudhaan namoota sagantaa sana mijeessaa fi turanillee galateeffateetu jira. Egaa Jaal Shurrubbeen sagantaa kanarratti haasaawwan danuu kan taasise yoo ta'u, egaa qabsoo keessatti bu'aa bahiin jiraachuu akkasumas immoo aarsaan hedduu yoo baay'atu qabsoon karaa natti jalqabde tokko yoo milkaa'u baate immoo qabsoo karaa si deebsisuu danda'utti seenuun akka danda'amu. Akkasumas aangawoota mootummaa sagantaa sanarratti argamanii fi hin argamnellee galateeffateetu jira. Egaa Jaal Shurrubbeen mataan isaatuu yeroo kanatti aangaa mootummaati. Jaal Shurrubbeen erga qabsoo karaa nagaa filatee galees yeroo muraasaan booda aangaa ta'uudhaan filatamuunsaa ni yaadatama. Ammallee akkasumatti gaggeessaa jira. Egaa kan biraa immoo fuudhuu Jaal Shurrubbeetiin wal qabatee waa'ee haadha manaa isaa irratti qeeqonni hedduun sooshaal miidiyaa kanarra olii gad deemaa jiru. Innis Jaal Shurrubbeen haadha manaa namaa fuudhee haadha ijoollee sadiitii jechuudhaan namoonni sooshaal miidiyaa kanarratti yeroo olii gad oofan ni mul'ata. Akkasumas immoo suurota ishiin ijoollee lama wajjin teessu sooshaal miidiyaa kanarratti olii gad deema. Inni kaan haadha ijoollee lamaati jedha. Inni kaan immoo haadha ijoollee sadiiti jedha. Dubbichuu wal'aadha. Akkasumas immoo waggaa 18 dura dubartii heerumtee bultii dhaabbatteedha. Sababuma Jaal Shurrubbee abbaa manaa ishee wajjin wal dhabdee jedhu namoonni hedduun. Egaa dhimmi kun sooshaluma miidiyaa irratti kan olii gadi haasa'amaa jiru malee namni ishii fuudhes haadha manaa koo turtee na jalaa Jaal Shurrubbeetu fuudhe jedhee nama gadi ba'ee dubbate hanga ammaa hin argine. Oduudhuma sooshaal miidiyaati. Akkasumas Jaal Shurrubbees ta'ee haadha manaan Jaal Shurrubbee dhimma kanarratti deebii hin kennine. Garuu gartuudhuma sooshaal miidiyaatu oduu kana asiif achi olii gad oofaa jira. Osoo dhugumayyuu haadha ijoollees taatee erga abbaan filate immoo warra kaan maaltu dhibeenis gaaffii biraadha. Jaal Shurrubbeedhaaf taanaan dhimma si ilaallatu hin qabu. Haadha ijoollee shanis jaasaa taatu jaartii isaa taatu dhimmi si ilaallatu hin jiru. Dhimmichi abbuma isaa ilaallata. Jaal Shurrubbeen akka ijoollee qabdu akka maatii qabdu kanaan dura gaa'ela dhaabbattee akka turte beekee yoo itti amanee fuudhee warra sooshaal miidiyaa immoo maaltu dhibaree jechuu of gaafachuudha. Haa fuudhuu inni guddaan Waaqayyo gaa'ela ni dhaabbate isaaf haa eebbisu. Ijoollee waliin haa horanii waliin haa bobbaafatanii jennee eebbisuu qofadha. Garuu yoo dhuguma immoo haadha manaa namaa jalaa baasee fuudhe ta'e abbaan inni jalaa baase gadi ba'ee haa dubbatatu. Abbaan ofirra jira waan ta'eef akkasuma waan tokko tokko barbaanne waan qabatamaa hin taanes waan qabatamaa ta'es maqaa balleessuudhaaf olii gadi fiiguun sirrii miti. Maqaa wal balleessuurra wal tolchuu waliif gammaduu wal bira dhaabbachuun baay'ee barbaachisaadha. Jaal Shurrubbeen kaleessa waraana bilisummaa Oromoo innaa gaggeessuu jaallatamaa tureera. Amma immoo sana dhiisee mootummaatti yoo galu ati mootummaan deeggartu yoo ta'e Jaal Shurrubbee deeggaruu dhiisuudhaaf mirga qabda. Garuu immoo arrabsuu fi cabsuun
barbaachisaa miti. Namni kun yoo xiqqaate kaleessa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti copha wayii buusee darbeera. Har'a immoo nagahee jedhee galeera. Inni mirga isaati. Kanaaf aarsaa inni kaleessa qabsoo keessatti taasise sana fudhannee kanarraa kana immoo seenaadhaaf ol keenyee yoo dabarre gaariidha jechuun barbaada. Egaa kun qubee miidiyaadha. Qubee miidiyaarraa oduu fi odeeffannoo waayitaawwaa isin biraan gahuudhaan beekamna. Gara fuulduraattis oduu fi odeeffannoo waayitaawwaa kan isin biraan geenyu ta'a. Isin immoo jaalattoonni fi hordoftoonni qubee tuub sabiskiraayib laayik sheer gochuudhaan yaada keessan immoo koomentii jalatti nuu qoodaa isiniin jenna. Yeroo yeroodhaan oduu fi odeeffannoo waayitaawwaa qabannee kan isinii dhufnu ta'a. Maarree isin immoo maal eegdu miidiyaa keessan guddisaa jabeessaa isiniin jenna. Viidiyoon kun immoo namoota baay'ee bira akka gahuudhaaf laayik gochuu hin dagatinaa. Sheeris godhaa isiniin jenna. Horaa bulaa deebana.